agarsiisii iddoo hawwata turizimii Laallibalaa yeroo jalqabaaf teeknoolojii virchuaaliin deeggaramuun daawwattootaaf dhiyaate. Agarsiisi teeknoolojii virchuaalii kun deeggarsa mootummaa Faransaayiin kan eegale yoo ta'u, daawwattoonni bakka agarsiisi kun jiru irraa odeeffannoo hambaa seenaa fi bakkeewwan turizimii Laallibalaa argachuuf gargaara. Sirna baniinsa agarsiisa virchuaalii kana kan eegalchiisan ministeerri ministeera turizimii Itoophiyaa ambaasaddar Naasisee Caalii bu'uuraalee misoomaa diriirsuu cinaatti teeknoolojii ammayyaa fayyadamuun iddoowwan hawwata turizimii beeksisuuf hojii bal'aan hojjetamaa jiraachuu himan. Loltuun takkaatti kaayyadamu yaagara baqqala ekonoomik riifoorm. Jijjiirama siyaasaa biyyattii keessatti dhufe hordofuun riifoormii dinagdee biyya keessaa qonnaa fi maanufaakcharingii biratti misooma albuudaa ICT fi turizimiin of keessatti qabata. Sadarkaa idil addunyaatti turizimiin waggaa waggaatti parsantaa 4 guddataa jira. Guddina dinagdee idil addunyaaf parsantaa 3.2 dabala. Haa ta'u malee sadarkaa idil addunyaatti dorgomaa ta'uuf bakkeewwan hawwata turizimii misoomsuu cinaatti iddoo hawwata turizimii beeksisuuf teeknoolojiiwwan garaagaraa fayyadamuun murteessaadha. Itoophiyaatti ambaasaddar Faransaay Reemi Maarishoo piroojektichi yeroo gabaabaa keessatti xumuramuun isaa hariiroon dipiloomaasii biyya Faransaayiif Itoophiyaa waggaa 125 lakkoofsise sadarkaa olaanaa irra gahuu isaa akeeka jedhan. Misoomni iddoo hawaasa turizimii Laallibalaas faayidaa inni hawaasa naannoof qabu ibsaniiru. This exhibition is a premiere in Ethiopia. It's also the first of its kind in all Africa. Hariiroo dipiloomaasii Itoophiyaa fi Faransaay waggaa 125ffaa sababeeffachuun agarsiisa kanarratti argamuu kootiif baay'een gammada. Agarsiisni virchuaalii akka Itoophiyaa fi akka ardii Afrikaatti isa duraati. Agarsiisni kun milkaa'ina sagantaa misooma Laallibalaa fi iddoo hawwata turizimii Laallibalaa beeksisuu keessatti iddoo guddaa qaba. Hawaasa naannootiif carraa dinagdee guddaa qaba. Agarsiisni kun Laallibalaan hambaa seenaa iddoo addunyaa ta'uu qofa osoo hin taane iddoo amantaa seenaa guddaa qabu akka ta'e beeksisa. Daayirektarri ejensii misooma Faransaay Titee Valiree piroojektichi walta'insa dhaabbata qorannoo Itoophiyaaf deeggarsa maallaqaa fi teknikaa ejensii misooma Faransaayiin kan hojjetame ta'uu ibsuun milkaa'ina piroojektichaaf shoorri pirezidaant Maakroon olaanaa ta'uu ibsan. Following the commitment made by President Macron to support Ethiopia in its objective to promoting. Deeggarsa pirezidaantii Maakrooniin iddoowwan hawwata turizimii Itoophiyaa kunuunsuu fi beeksisuuf gochaa turan hordofuun sagantaa bal'aa ejensii misooma Faransaayitiin deeggarsa maallaqa birrii miiliyoona 500 fi miiliyoona 77 kan hojjetame yoo ta'u iddoowwan hawwata turizimii Laalibalaa haaromsuu fi misoomsuuf kanaa keekeedha. Bakka bu'aan piroojektii misooma iddoo hawwata turizimii Laallibalaa obbo Kidaanee Hala Maariyam agarsiisi virchuaalii kun bu'aa qorannoo waloo giddugala qorannoo Itoophiyaa Faransaay fi dhaabbata qorannoo Itoophiyaa ta'uu himaniiru. Bara 2013 pirezidaantiin biyya Faransaay fi muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed iddoo hawwata turizimii Laallibalaa daawwachuun bakkicha misoomsuuf marii bal'aa gochuun isaanii ni yaadatama.